Kottu laaqana wajji nyaanna. Eenyu kaa isaaf jecha laaqana gootee eegu jirta? Obsi siifin hima. Kottu aadiidha amman sitti hima maal rakkoo qabu. An wayin jaartiteeti. Jaartii tiyya ta'uu baattoo jaalalleetii. Jaarsi kiyya yoo taate waan naan maruu dandeessa naan loluu dandeessa. Waan gama hin nyaanne hin dheedhin gidaara Maal jechuudha manni kun mana kiyya na fakkaate abbaan fedhe dhufuuf mirga qaba bara. Dhiifteeti yaaddu jala deemtaa. Gattaa himeeti maal taate si? Namoota yaadduu ni beektaa? Karaa inni beela ni beekta ni baata. Ni beektaa isa isa. Ni maraatte seeti. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu hordoftootaa fi daawwattoota kiyya. Egaa viidiyoon gadhiise agartanii turtanii yaaddoo wajjini yaaddoodhaan wal arguudhaaf wal baruudhaaf hedduu takkaan gammadee garuu immoo isaan wal dhabuu isaaniitiif haadha mana isaatiin wal dhabuun hedduu na gaddisiise mana isaa na geessitu malee jeetiin dirqiidhaan isa jala deemee mana na geessee ture. Garuu mana gizeen dhaqu ani isaanuma walitti araarsuudhaaf yaadeetiin dhaqee isiin immoo akka biratti fudhatteeti manarraa illee nu ariite haati mana isaa inumaa nama addaatiyu tanuma gosa biraatittiin dhaqee ta aara qabdu akkasitti eda mana nu ariite inni gaa aareeti achumatti na dhiisee deeme eda anilleen achi booda xiqqishoo itti mokkoreetiin isii waliin haasa'uudhaaf dadhabee ifirraa gad na baastee biraa deeme edaanuu inni hinumaa haqa qabaa waan duraan isaatu nama badaadha isiitu nama badaadha hin seene isaatu badaadha jeetiin yaadee ture immoo amma gizeen dubbii ilaalu hinumaa inni nama nagayaati isiin immoo yaani hedduu takka badduudha manaa illee na ariitetiin mana isiitii deeme Amma kunoo mana kiyyan jira. Kanaafuu an amma yaaddoo bira dhaabbachuun qaba. Akka waan hayni isaa dhaabbateetu natti hayni isaa dhokateetu natti mul'ata. Kanaafuu isa kana bira dhaabbadheetin waliin gartee yoo walitti araarsuu taates ammallee if duuban deebi'u itti deemaa je'eetin yaadu jira. Amma yeroon tunilleen yeroo laaqanaati mee isattin bilbilaa isa bilbileetin koottuun ja'anii mana kiyyatti akka dhufu isan eegu jira amma itti dawwaleetin akka naa dhufuu fi akka kan bakka inni jirullee hin beeku innillee mana kiyya hin beeku garuu akka mana kiyya dhufuun godha inshaallah. Kanuman na faana turaa ittin bilbilaa isatti. Halo. Salaamu alaikum yaaddoo. Salaamu alaikum. Akkami nagaa? Fayyaa jirtaa? Aywa manan na dhiistee manan na dhiistee deemte gaanillee isin na ariiteetiin deeme. Aywa akkasitti na ariiteetiin deeme amma sin arguu barbaada eessa jirta reeti? Si arguun barbaada eessa jirtaati? Nagaa lakki yaani an duraan siitu badii qaban sehee amma badiillee ati hin qabdu isumaatu badduudha. Kanaafuu siin wal arkuun barbaada gartee hordoftootattis himuun barbaada akka badii isiin qabdu. Tole tole ayyee si arguun barbaada. Hayyee. Tole ammaan siiniin wal arguu barbaada mana kiyyatti mana kiyyan jira laaqana qopheessee laaqana dalageetiin si eegu jira kottu laaqana wajji nyaanna. Kottu rakkoon qabu koo si eegaan jira baran siif jecha laaqana godhee. Aadidha kottu sin eega. Manni kiyya kottu siifin hima bakka fagoo miti asiin manuma keetirraa fageenya akkas hin qabu. Naannuma wanti biraa kana masgida biraa. Dhimmi siyaameef siin wal arguun barbaada waa hundaa haasofne lakki rakkoon gama keetiin hin jirtu akka ati rakkoo hin qabnes argeen jira haati mana keetii badduu akka taate argeetiin jira. Ni dhaga'ama hin dhageessu ati. Gama keetiin rakkoon takkalleen hin jirtuun siin jee ati akka badii hin qabnee fi haati mana keetii akka badii qabdu bareetiin jira hundaafuu siin wal arguun barbaada. Eeyyee kottu manatti si eega laaqana waliin nyaanna. Hin dhaban dhugaadha bas rakkoon qabu kottu laaqana waliin nyaannee deemta. Kottu malee sin eegaa jira baran kottu. Sin eegu jira kottu dafii. Maali? Aloo? Nama dubbisu nama dubbisu jira. Aloo? Eenyu dubbisu jira? Obsita. Aloo? Wayya yaaddoo dafii kottuun jesse eegaan jira. Dafii kottu. Maaliif dhiifama barsiif jecha kan hin laaqana dalagee si eegu jiru? Aywa laaqana. Dhagahi eenyu haa isaaf jecha laaqana gootee eegu jirta? Obsi siif ni maata. Kottu aadiidha amman sitti hima maal rakkoo qabu? Mucaa keenya tokko amma na bira ol seene obboleessa. An keessan mucaa keessanii? Mucaa keessanii? Maal rakkoo qaba? Qofa waliin isin barsiisan barsiisas. Laa wal nu barsiisuu wal nu barsiisuu maaltu fidee? Mucaa keenya jettee bara. Mucaa keessanii? Obsi mee ni dawwalaaf jira. Barsittiin dubbachuu jiraa dubbadhu haa. Maal taate? Mucaa keessanii hin jee. Qoy dura ni dawwaleef si himachi booda. Maal dawwaltaaf? Obsi mee maaliif cufanii? Aloo? Wayya maaliif cufta? Ajaa'iba. Eenyuun jee bara namni hojii haasa'u jirtu kun? Hayi. Yaaddoo waliin haasa'u jira bara. Yaaddoon kami? Hin beektu gaari. Hayi. Mucaa keenya tokko obboleessa kiyya. Sam irra deebitee bara. Eh. Mucaa keenya jechuun jirtaa bara. Maaliin obsasa? Hayyee ati kottu gaama dafii. Hayi hayi. Maali yoo? Ana ana. Ati maal taate? Mucaa keessanii? Kalaas useetuman jeeni mi'an. Ustee maaliif jettaan maaliif jettaan ustee hayi. Hay suuta nan gaafattu ati naman dubbisuuf jiraame. Nama akkami haati kanatti laaqana si godheetiin si eegu jira. Siif hime bar yaaddoo. Yaaddoon kami? Hin Yaaddoon beektu beekaa? hin beektu inni nama nama feemasaa nama nu hordofu yaani yeroo baay'ee. Hayyee nama hordofu. Saniifuu? Saniifuu. Saniifuu laaqana gootee afeertee Eeywa. eegu jirta. Maal rakkoo qabu? Ati maaltu si aarsa? Maaltu nan aarsine mucaa keenya naan jettee. Eeywa. Duuba mucaa keessanii? An useetuman siin Maaliif sitti naan jette? Silaa bar giseen haasee fixee booda na gaafata. Maaliif aarta qoy? Maaltu nan aarsine qoy? Dhiiran maalumaaf duwwaltaa ati maal irraa feete dhiirarraa? Bar yaaddoodha namni kun isaaf jaartiin isaa wal dhaba qaban. Hayyee. Si galee walitti hin araarsa jechuun mana isaa dhaqa talee. Dhalaan nama walitti araarsaa isa dhageesse. Bakka Biyya san jirti dhalaan waliin nama araarsu. Amma dawwalii himiif mana kanan dhufu lubbuudhaan Bar si ni dhufaa gadi. jee baramma. Bakka dawwalii himiif hin sin jee bara. Inni nuu hin dhufu jee amma rabshaa maa godhu hin dhufu bakka biraatiin jiraan haan jechuun jira inni nuu nayyamne as dhufu. Hayyee bakka ati bunnummaan si yaamte. Ani yaame qaba bakka waliin mari'achuudhaaf waa'ee haadha mana isaa. Arra silaa rabbii as kaasee rabbii as naaf fichisiise wallaahi. Bar hin dhufu jee kalaas tasgabbaa'eega hin dhufu jee jira inni nuu. Aboo an sumaa fi isaa hin beeku bakka yookaan gamanyaan hin dheedhin gidaara. Maal jechuudha manni kun mana kiyya na fakkaate abbaan fedhe dhufuuf mirga qaba bar. Mirga Abbaan qabu fedhe namni yaametiin abbaa fedhe dhiisa. Dhiirti as dhuftu as dhufuuf mirga hin qabdu. Ni qabdi. Hin qabdu. Anaatu yaamemi. Maaliif yaamtaa asitti? Anaa yaame gaa isaan wal arguun barbaade. An wayin jaartiteeti. Jaartii tiyya baattoo jaalalleetii yaa. Kanaas gaa jaalalleen maali? Jaalallee jaalalleen jaarsa kiyyoo taate waan ammaruu dandeessa naan loluu dandeessa waan feete jechuu dandeessa. Garuu amma ati jaarsa kiyyaa miti waa hunda jechuu hin dandeessu. Akkamitti waa hunda jechuu hin dandeessu? Akkanumatti. Bar onnee Na namaati. jaalatta malee bar jaarsa kiyyaa miti. Onnee namaati bartana keessa jirtu. Kalaas. Kubbaa ishee irratti taphattuuf qoy. An dhugaa si himee manni kun mana kiyya abbaan fedhe dhufuuf mirga qaba. Laal arra booda laal. Sii dhiiraaf duwwal. Yaaddoo sun yaaddoo fi jinniin beeku an ammaan tana. Ija xiyya tanaan si arke wallaahi ija tanaan si keessaa baasa. Na dhiifteeti yaaddu jala deemta. Gattaa himeeti maal taate si? Fannisa. Karaa inni beela ni beek ni baata. Ni beekta isa isa. Sun ajjeesa. Ni maraatte seet. Ati maali wanni dhiira Maal jala akka deddeemtu? qabda ana ajjeesuu barbaadde? Maaliif dhiira jala deddeemtu na dhiiste? Deemee irraa gabbahime. Maal teessi? Hordoftootaa fi daawwattoota keenya akkuma isin agartanii kunoo innillee jaalallee kiyyaa garummoo yaaddoo wanni yaameef akkuma gartee waan takka takka wal mari'annee akka haadha mana isaa tana itti walitti araarsinuudha. Kanaafuu isinillee waan biratti hin fudhatinaa. Sila amma namallee dabaladheetiin dhaquu barbaade amma kunoo jaalalleen kiyyalleen dubbii akkanaa tun hin taatu jeeti asii lolee jira. Kanaafuu na faana turaati. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya viidiyoo biraatiin hanga walitti deebinu nagaan tura.